Ani amma Qotaa goote bar kanaa achi maaltu si hafe? Ammallee qotaa na qo'isuu deemta. Qotaa goote sanaa achi waan fiddu gaa maaltu jira ree? Qotaa goote hilli fidde fuute maaltu hafe ree? Qotaan kanuma. Hillii nan naqin. Hilli nan naqin bar hilli otuma jettu otuma maal jettu bar Tamaam hilli duuba fuutee dhugaa akkami goote. mee fakkeenya akkami haaya amma niin galee jettee na duubaa katabde. Nin gala. Fakkeenya si dhorkuu hin dandeenya. Biyya tiyyaan galaa bakkee biraan dhaqu. Si dhorkuu hin dandeenya. Maal na dhorkite? Ogeessis akkami ree? Maal na Mariidhaan yoo dhorkita? deemne haala osaalan yoo mariin hin jirre. Bahar yoo na dhorkite gaa ta biraa naa qabda. Akkan itti beekutti. Tabiraan naa qabda. Eh. Akkam? Kalas akkasitti. Tabiraan naa qabda. Eh. Ni deemtaa ree? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee jirra jirtu ilmaan Oromoo kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeeffataa hundi keessanuu lammii tantu jirtanii baga jiraattan nuti isinii jirra walumaanuu baga jiraanne nagayini rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatuun isiniin ja'a akkasii lammii tiyyaa dhiyoo tana. Qilleensarraa bannee jirraa Bahar maal taate maaltu si mudate maaliif badde warri naan jechaa jirtan numa jirra nagee qabna rakkoon hin jirtu xiqqoo iriftii gurra isin fudhachiifna jenneeti malee waan biraatii miti. Sanumaaf dhabamnee akkasiin isiniin ja'a nagee qabna nuti ni jirra. Isinis baga naaf jiraattani. Nagayni Rabbii dachii samii uumee nu kanallee uumee isin bira haa jiraatuun isiniin ja'a. Arraan tan ammoo maal qabattee dhufte yoo jettan Bahar lakkii waan takka takka miidiyaa irratti ol hin baasinii waa'ee bultii teetii warri naan jettaniif galatoomaa ulfaadha sirriidha bultiin nama tokko miidiyaa gubbaa olii gad deemuun hedduu fokkisaadha ani sunumaan beeka. Akkasii daawwattoota kiyyaa haa ta'u akkasumaan garuu har'allee viidiyoon har'a margu deemu tana keessatti waa lamaatu na dhibe. Wanni lamaan si dhibe maalii yoo jettan takka namaatu waa naa hime jechuudha. Ani himina namaatiin hin deemu. Fatihaa IM jedhanii dhaabbata asirra karaa biyyaa nama galchu bakka itti if barreessanii yookaan if sajjalanii foormii guuttee informishiina kannitee karaa biyyaatti deemtu jechuudha. Namaatu Bahar achittiin argee Fatiyaan achi if barreessu jirti quba qabdaahii namaatu naan jedhe. Namni akkas naan jee sun tarii dhiiroo anaa fi Fatiyaa wal dhorkuuf jee moo moo dhugumatti Fatiyaan osoo natti hin himin narraa dhoysitee ilmaan keenyaa fi isii dheyxee if sajjaltee deemuu deemti waan jiru gaafii mataa kootiin nate. Kana immoo waa'ee bultii miidiyaa gubbatti ol baasuu osoo hin tahin akkuma iccitii tokkotti koflaa taphaan Fatiyaa fuula keessan dura gaafadhee waan san addaa baafachuun fadha. Tarii namni sun naa fi isii wal dhorkuuf jechuu mala. Dubbiin san ammoo dhugaa ta'uu malti. Yoo dhugaa taates akkuma dubbiin dhugaa taate wooma dubbiin jettuun ja'a. Yoo immoo soba taates gabaabduman namni sun naa fi Fatiyaa wal dhorkuuf yookaan wal afaan nu fiduuf akka je'eetu naa gala. Sanirraa immoo Fatiyaa mana chiyaanu keessa jirti. As yaameen kaameraa koo kaa'ee akkasitti dubbii tana gaafadha. Waan kana keessatti waan takkaatu jira. Maaliif jechuun akkuma amma dura jechaa turre naa fi isiin waa meeqaan nu gidduu jira. Yoo biyyatti gala deemuu feetellee Bahar biyyattiin deemaa na gaggeessi yoo jette rakkoon qabu biyya deeyxeefis baarii fi isiin wajjuma jiran jeetiin yaada. Na gaggeessi jettus an karuma bareedaadhaan tarii immoo walumaanuu deemna yoon jee fuudhee deemuudha. Yoo lakkii si booda tureen dhufa deem kaniin juun tees gaggeessuudha. Ammoo lakkii hin deemin yoon jeenis hambisu. Sun immoo wal marii jiraachuu qabdi. Atuu isiin waan mari'attu isiinis maa siin mari'atti yoo jettanis namoonni akkas yoo jiraates odoo isin hin jenneen ani isin dura jaa kuni waan ta'uu qabuu miti. Saniifuu egaa. Haadha manaatii fi abbaa manaa jechuun waan takka takka waliin mari'achuun ni jirti. Ta osoo waliin hin mari'amne godhamtus kunoo anuma haa jiraattu. Garuu irra baay'een hojuun keessatti haadha manaatii fi abbaa manaa hedduutti mariidhaan gaggeeffamti. Waan mariin xumuramaati malee waan akkanumatti matuma fiitiin namni muree murteeffatee xumuruu miti. Kanarra isii as yaaniitiin fuula keessan duratti gaafadhaa, dubbiin tun dhugamoo soba addaan baafadhaa. Yoo dhugaa taate, akka dubbiin dhugaa taate waan dubbiin jettu oggosiin jaa, yoo soba taate dubbii soba ta'uu beekeen bira dabra. Gama biraatiin baduun keenya akkuma reefu jee nagaya haasaa qabaannu hafuura haasaa isin fudhachiisuuf taatu malee naafi Fatiyaa xiqqisho. Fatiyaanis haasoo waraabbattee mataa kana keessaa qabdi. Haasoo san bira dabarsuun xiqqoo ni ulfaatte, saniif xiqqishoo fayyaan xiyyaa fitasii akka duraaniitii miti. Wooma kanaan sirreessa jeen anilleen callise. Takkasiitiin isiniin jaa, saniifuu hanga dhumaatti nu waliin daawwadhaan afeerraa teenyaa, galatooma, waan isiin jettu waliin laalla. Akkasii daawwattoota kiyya, kaameraa kaayatiin jira. Fatiyaa iyyaama. Ummu Fatiyaa. Maal jette? Wata. Maali? Aadaa Mataan na deemtaa? dhukkuu jira, ciisutti hin jira. Aadaa deemtaa? Maal jette? Maal kalee isa eegate? Eessaan dhaqe? Eessaan dhaqe? Manaan baane? Manaa bahe, garuu eessa deegdee jettu gaa maal eessan nagarte? Sin agarree lakkee manaa ni deemte jechuudha. Manaa deemere. Manaa namaan bahe. Eessa deemte? Namaan deema magaaluma keessa. Suuqaan bahe. Suuqaan. Suuqa malee bakka biraan deemte? Magaalumaan gabbee malee bakka biraan deema. Maali? Bakka biraan deemte? Egaa namni gisee gabba bara bakka hedduu deema. Bakka hedduu goraa. Ati amma eessa deemte gisee jettu nagartee moo? Maaliif gagaafa? Mana nama tokkoon argee. Manaa bakka. Manaa bakka. Mana man si gara deemu deemtu kana qophooytu arge. Hayi. Manaa moo manaamni gaa kijiban ta'u. Jechuun kaatii ni jiraata inni silaan qophii harki. Jechuun manaamni kijiba siin ta'u. Manaamni kijiban ta'u haa. Dhugaa. Manaama dhugaa agarte moo natti hanjamuu jirta? Sitti hanjamuu mi'aan arkeen jira. Edda akkuma hangachiisaniin arkee. Amma bar dubbii ol keessa buute. Kaleessa kuttee jette. Eeha. Gabbahee gabba'uu ni jirti. Edaan Namni gisee arkeen gabba'u gaa bakkee meeqa dhaqaami? Ani daawwanniin kaleessa qottee jira. Manaama sana edaan arkee mire. Si akkana qoqophooyitee meeshaa bitattee galaan deemeettuun kaa edaa arge. Tarii kalee dhiiruuf akka dheeyite qabdi jechuun na dhufe. Gabbahee gabba'uu gabbahee qaba bakkee hedduu dhaqee bakkee takka lamaa miti. Kijibaaree wanni argee kun muusee. Manaama bar manaamni hundi dhugaa ta'uu qaba re. Manaamni kijiba jechuudha. Jechuun gaa manaamni hundi dhugaasi miti. Laani manaamni kijaa dhuguma kijibaa miti. Manaama faallatti illee hin argu, ani manaama sirrumaan arga. Akkuma ati jette manaama keessa kijibni hin jiru, hin kijibu manaamaan argeeyyeeti. Fatiyaa bakka wayii garree naan jedheen namni naa hime. Nama kana eessatti agarree jira? Namoonni harkeen naa hime, wanni sun dhugamu soba jechuun si gaafachuu fedhe. Bakkee wayii agarree. Bakkee akkam bakkee bal'inaa? Laala amma fakkeenyaa magaalaa yoo Suuqa keessatti magaalaa yoo dheeyite magaalaa nama hundaa dhaqata. Fatiyaa magaalaa garreen jaamu beeku. La'innahu bakka san iddoo namni hundi hajaaf dhaqee galu waan ta'eef. Bakka akkanaatii ala Fatiyaan Bakkee akkanaa alaa gaa. Fatiyaan bakka akkasiitii maal gooti tajaan sani garree naan jaan. Bakkee maleeti. Bakkee malee hin dhaquree bakkee malee. Bakka malee hungunju bakka malee dhaquun taanee miti. Maaliif achi dheeyti bakka jaankaa tarii? Eessa Maal bakkee aadaa na maaliif beeku? dheeyte? Eenyuun na harkisina? Eenyuun na namni tokko nama na beekus na agarre ani gaa suuqa keessatti oolee siin jee bakkee biraas dhaqee dhaqu nama na beekus na agarre ani gaa hin beekne. Garuu eenyu? Ati nama hin bee. Ati namni litmaan hagguu deemtu nam beekuuf ta'isa. Namni si beeku maali? Na beekarree hedduu na beekaa litmaa keessatti. Hayyee sitti agarree jira. Ati eessa dheeyte kaaniif maa yoo himte irra wayii. Dhaqee ani bakkeen dhaqee baar bakkee dhaqee bakkee akkanaa bakkuma hunda nu himani bakka dhaqan. Bakka jaarsa raadoo isanii jira. Hin jiru garuu dhaqee suuqas ni dhaqa bakkee biraas bakkee hajaas ni gorare. Bakkee akkas dhaqee takka gaafii akkana nan gaafanne mana gaafatta warra. Gaafiin baran ammoo waan biraas hin gaafanne. Dubo. Ati bakka kanaatiin dhaqee jetteetuma yoo himte yoo bakka ifii dheeyte qabatte. Bakkee akkana agarree jaanii nyaanjii naa himire. Way. Okay bareeda. Safaaraa maal godhu dheeyte? Awumeenni baana jettu taate Aayimee. nama wajjin hin dhaqe. Eenyu wajjin? Nama wajjin. Akkam nama wajjin? Dhaqee awumeenni san baruu barbaadde. Yoo saniin baruu barbaade. Dhaqee ifiifin dhaqe mazaggabeetu hin dhufe. Maal godhu? Galuuf. Eessa galta? Biyyatti re? Eessa galta? Dhuguma naa himan jechuudha. Dhuguma si mana hin geejjibne namni si harkisa. Anis garuu siifillee himuun barbaanne yeroo waan kana xumuree inshaalla rabbiin naa milkeesse yeroo isaan na yaamanii na galchan booda biyya galeetan si bilbilaa jettiin yaada qabaachuu ni beekta. Biyya galtee Garuu sapiraayii na godhu. namni na arku namni na arkin hin jiru gaa bakka eessa nama hedduu jira. Qoy qoy mee. Nama hedduu jira dhaggeeffa duree nama hedduu jira namni na arku jeetiin dhaqee. Garuu akkanatti dhaqee mazaggabeetiin yeroo isaan na yaamanis ka'ee kutee biyyarraan galeetiin si bilbilaa jechuudha. Sapiraayii baar godhu baate galaan. Sapiraayiz akkanatti godhanii dubbisa. Dhaqaa kun maali ree maal jedhama fakkeenya Ani akkasittiin fedhe. Ana akkas fedhe. Biyya galee egaa waa hunda fixan kophaa keeti. Anaaf ilmaan kiyyare kophaa kiyya maal? Ilmaan kee kun qooyi. Kophaa beetiin kophaa deebi'a biyyatti. Waggaa meeqa taa'e? Ilmaan fudhatee galta. Ilmaan dhalanii qaba alhamdulillah ilmaan kiyya Us gurra. bareeda tamaam ilmaan keeti rakkoon qabu keenya yoo fudhattee galtees si bira jiraatan na bira jiraatan bakka takka jiraanne tokkuma. Fakkeenyaaf ati rakkoon sila akkasi galtee sapiraayii baar biyyarraa godhu waateef ta'u maali? Sapiraayiz illee miti. Kun maal jedhama ree amma? Sapiraayiz sin baanamu ani immoo akka kiyyatti kalas ani niin gala maaliif as keessa taa'ee biyya namaas ni gaha ammas kalas maaliifin mataa wareersa galeetin. Abbaan ilmaanii toore. Galeetin. Abbaan ijoollee toore. Abbaan ilmaan jaartii qaba obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Jaartii ta'e wajjin ni jiraatta. Galeetin akkasittiin mataa kanaa xiqqoo tasgabbeessaa hafuuraan fudhadhaa jiran jiran. Dubbiin tun bara turte amma torbaan lama wanni callifnee taa'u jiru. Turtus. Fakkeenyaaf baar waan kana eega yoo suma dubbachuu jiru. Suma tasgabbeessuuf yoo akkam ta'ee tasgabbooytu. Ani moo? Ani gaa ati baharee dhugaa naa himu jirta. Akka jaan kadiree ni irraanfata kadira ni irraanfatamu jettu Oromoo. Tamaam. Fuudhuun si diruudha. Na diruudha. Namaan hin feene fuudhuun sana na diruudha dhaggeeffadhu. Garuu fuutee. Amma waa'ee fuudhaatti si Amma sanaa soinee wajji wal lolutu hin ta'in fuuteemi bara waan abbaan jalate maarreen qabdu jette Oromoo. Fuuteemi jaartii siif taate jaartii teeti. Garuu ani amma akka kiyyatti waan ta'es ta'e haaree akkaasii dubbii godhuu hin ta'in. Gara kanaan na kaaste. Silaamu biyya tana keessa oduma bara biyya tana keessa jiru akkasi ijoollee fudhee ilmaan kiyya fudhee niin galeettee numa yaadda. Numa yaadda niin galaas inshaallah. Niin galaase. Ijoollees fuutee. Fuutee ilmaan kiyya eenyu irratti hin dhiisare. Fakkeenyaaf rakkoon baharii fi ilmaan si fudhachiisee bahar si dhiisee si deemsisu tabaar si godhe fuudhuma qofa. Kanumaaf immoo waan biraati. Tasi godheen qaba. Waan ammaati jaartii wajji anaaf waggaa meeqa rakkoo fi bal'oo wajji dabarsineeti. San dagachuus ni malta. Dagachuus ni malta waggaa 15 jechuun taphaa miti. Akkasitti jiru bareedduu isa hojii jiraannee waa hedduu hojii dabarsineeti. Har'aa kana siif hedduu basiita siif fakkaatti. Anaaf immoo waan akkasii ulfaataa na biratti hin jirtu ni beekta. Duraallee isin jechu turullee san ayyemee jechu turullee har'a immoo waan ati gootitan hedduu natti ulfaatte garuu waan ta'e oonfis jenne ani immoo waan san hedduu waan natti ulfaate jecha xiqqoo galeetin warra keenya bira dhageetin hafuura fudhadhee akkasitti inshaallah tasgabbaa'ee achittiin seekaa rabbi jira. Biyya galtee na hiite jechuudha. Bareeda yoo waliin hin deemne hoo? Laa waliin hin deemne ati gaa ani gaa amma kanaaf ittis utuu yaadiniin na kaafte namni nillee hin qophoofne garuu na kaafte. Ati immoo ganaa mari'attee feetu booda jaartii tee wajjin suuta dhufta. Ani amma ilmaan kiyya wajjin hin deemu. Akkas jechuudha yaadni kee. Ee. Bareeda bagaan nama sanii wajjin wal hin dhabine. Maa wal dhabda? Jechuun kijiba naa fi fatiyaa waliin. Xiqqollee xiqqoo aha. Bakkee kana akka xiqqollee ati yaada akkas sitti hin dhufne. Akkam na dhufan? Galuuf kan galuuf yaaddee jirti waan joore. Akkam na dhufan? Natti Bakkee san maal godhuun duqa dhaqaaree ani hoggaa meeqaa ol dheenye. Anni galuuf deemti jee yaanne namni sun tarii naa fatiyaa waliin naquuf waan kana jee waan jiru. Waliin naquu tanaa wayii namni waliin nama naqa. Garuu ani amma hedduu maaliif hedduu waa hedduu hanga walitti yaa'ii goonee walii dubbii goonee hedduu waan hedduu nu jidduu uumamee jira. Saniifuu anis ilmaan kana galfadhee ilmaan kiyya isaa galfadhee. Ilmaan galfadhee ilmaan yatiimaa bira abbaa qabanii. Abbaa qabanii ni jirta. Yatiima haa ilmaan galfadhee. Laa ni galfadha warra keenya ni jira warri keenya alhamdulillah Warra rabbil keessa biyya maal godhan biyya isaanii galani bar Oromiyaa galan way bakka biraa galani. Warri keenya ni jiranii warra keessa bira galchita. Ha? Wana war maatii kee biraa maal Laa ilmaan gaa warra keenya sana walitti hin qabnu walitti walitti wanti hin deemu jennu bar. Warra Fakkeenyaaf keessa ni hogguu ati warri geessa. keenya ni jiran hogguu jettu kana. Jechuun ati yataamaa miti jechuun Ijoollee gaa biyyaa abbaa naa wajjin daa baaftee. abba addamaa baatani. Maatii kee bira hogguu ga'e akkas jechuun Maatii kee keessas ni akkam geessa. Ilmaan waliin qabna jechuu kiyya. Ee duuba. Ilmaan waliin qabna. Warra keessas ni geessa. Warra keenya qofaan geessa hin jenne bara. Ilmaan ni geessa. Inshaallatis xiqqoo teessee jaartee wajjin gaafa dhuftu san boodatti dhufna waan hundaa. Boodatti Amma immoo ani yaadni kiyya gala qofaarraa murteeffadheetin jira. Waan biraatti hin yaadne gana. Ni galta jechuudha. Galuma qofaa galeetin inshaallah. San booda gaafa ati galtees san itti mariin itti dhayna. Okay bareeda ni galta mirga kee hin dhiibu. Fakkeenyaa yoo gala tanarraa si oolche hoo akkam jetta? Maa na oolchita? Mana oolchita. Biyya tiyyaan galeessan dhaqu ta'e maa na oolchita? Galtaa waliin galla. Ijoollees fuunee. Ati amma bara jaartii fatee achittis ni qabda. Jaartii jechaan waliin isa jaartii. Ni jaartii fatee achittis ni Ati qabda. maali isiin jaartii? Ani moo? Ani jaartii guddoo. Ayyee. Haadni haariyaa waa hidhaa jiran ati amma jaartii xiqqoo qabda. Mariin si wajji mari'effadhu amma tiyyammoo ani akka jaartii guddoo takkatti haadha ilmaanis waan na baas takkas nin beekaan biyyatti galuun na baasa. Baarii wajjin mari'attu jechuudha. La biyyatti galuun na baasa. Maaliif Ati as keessa if jeequrraa akkasii si bareedaati. Dhagahi As keessa if jeequrraa qotaa wayii balleessiti. hin balleessitu inshaallah. Anaa beeka. Qotaa waan biraan goone bara. Ani anaa beekaa mire. Ani amma Qotaa goote bara kanaa achi maaltu si hafe? Ammallee qotaa na qo'isuu deemta. Qotaa goote sana achi waan fiddu gaa maaltu jira ree? Qotaa goote hilli fidde fuute maaltu hafe ree? Qotaan kanuma. Hillii nan naqin. Hilli nan naqin bar hilli otuma jettu otuma maal jettu bar Tamaan hilli duuba fuutee dhugaa akkami goote. mee fakkeenya akkami haa amma niin galeettee na duuba eeggatabde. Nin gala. Fakkeenyaa si dhorkuu hin dandeenya. Biyya tiyyaan gala bakkee biraan dhaqu. Si dhorkuu hin dandeenya. Maal na dhorkite? Ogeessis akkami ree. Maal na Mariidhaan yoo dhorkita? deemne haala osaalan yoo mariin hin jirre. Bahar yoo na dhorkite gaa ta biraa naa qabda. Taqa. Akkan itti beekutti. Ta biraa naa qabda. Akkam? Kalas akkasitti. Ta biraa naa qabda. Ni deemta ree. Hin deemaa. Eh? Egaa yoo gaa tana waa balleessuun deemu ilmaan kiyya fudhadhee biyyatti hin galuu deema. Maal godhuu biyyatti otoo Niin gala. Niin galta. Ha? Mirga akkasii eessa harkattee? Niin gala mirga. Mirga akkasii eessa harkattee osoo Garuu fatiyaan dhorka jettee yoo waan biraa balleessite ta biraa qabda ammas. Dubbii biraa qabda. Ati immoo sababa galaatiin waan goote ni qabda. Ha? Sababa galaatiin waan goote ni Waa qabda. hunda qopheeffadhe ani. Anaaf ilmaan kiyya jaayisa. Yoo dhagaye wayin siinu. Yoo waan galaaniin qopheeffadha keettu taate nagaya qarshii Qopheesse. harkaa qabdu hin baasin. Qopheesse. Maallaqa harkaa qabdu na Qopheesse galeen kiyya murteeffadheeti baara. Itti yaadee. Galuu wayii kanumatti murtee Waan nama kanaachi akkam fayyada akkam na godhi feeta. Akkam na godhi feeta kanaachi. Waan akkas godhuun barbaadu. Kala isaan galeetiin xiqqoo warra keenya biraa afuroo fudhadha. Warra keessa biraa asitti afuroo fudhachuu waantu si dhorka. Ee si dhorka si afuroo fudhachuu. Akkanaati. Akkasii daawwattoota kiyyaa Fatiyaa waan jette agartanii jirtanii niin galaa kun murtee kooti marii si wajjin hin qabu waa'ee kanaa irratti jette garuu ammoo an gala deemu tasuma odoo baarii hojii ol quban qabne akkanumatti fi xiyyaa murteeffadheetiin gala deema yoo jettu taate kuni waan ta'uu qabuu miti ittiis hin dhiisu saniifuu ani wanni kun dhugaa rabbii dhuga jee hin amanne. Namni sun naa fi Fatiyaa wal dhoorkuuf waan kana ja'a jeetiin shakke malee Fatiyaan akkanumatti murtee mataa isiitiin murteeffattee galanii deemti jeetti yaadeen beeku dhugaalleen seene akkuma isin gartan kana keessaa baaseetiin jira dhugaa jiru jechuudha. Saniifuu gaa mee ammallee kaameraa cufeetiin sababa isii galchu kana sirritti isii gaafadha yoo murteen tiyya gala keettu taate akka nama tokkotti isii dhorkuu hin danda'u ammoo ilmaan kiyya yoo Bahar biyya tana gadhiisee deeme hojii deeman yoo Bahar as jiraate as jiraatan kuni murtee kooti aniisi daa'ima kooti hojii wanni addaa barbaasu hin jiru. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.